Bari arguf garanu bal'ise yaanui yaa waa irraanfachuuf yaanui yaa waa irraanfachuuf yaanui Utalcho yergoodhaaf miliqii addee kutteen baaneef waayuudhaaf rasaasa allaattiidhaaf kochoo qocaadhaaf dhagacha kennaa maaltu dida jirra hunda baacha jirra Kunar alay jira ya kana mammo aksisa umamni sera dabse raji barakana rajaka erga bukin aga damse mama kana mammo aksisa raji barakana yadama bolna kessa tesse bolna kotti alapashe ilmorrmai shirani karaf qalbi ki yakatani akkan sirracitu fi adai algoden ansirracita algoden ansirracita sifuden gici kolita sifuden gulli solita sifuden dadar kolita sifuden shalla kolita sifuden syukutelita sifuden sabbatalita sifuden awadalita shirani isa dodor sisani akkan sirracitu fi adai algoden ansirracitu sifuden ajje kolita sifuden sarbo kolita hora konsilita sifuden nakambilita sifuden mancaralita sifuden shashe kolita sifuden ular kolita sifuden bampich kolita sifuden najo kolita sifuden hammayalita Bulle bari arguf garanu bal'ise yaanui yaa waa irraanfachuuf yaanui harka nyaate Oromummaa teessan gadi lakkisina Oromiyaa irratti abbaa ta'uu yoo barbaadan karaan takkittii qofa kijibni biraan barbaachisu karaa Oromummaati karaa obbolummaa Oromummaati ajjeesuu danda'u sochii kana namoota ajjeesuu danda'u never
akka ifaasan arguttiin arga. Ummanni keenya bakka garaasaa san numa ga'a. Hanna wayyaanee wajjin godhaniif dhiisaaf yakka ajjeechaa nama keenya kolaasu wayyaanee wajjin godhaniif dhiisaaf jedhee kan uummata Oromoo kadhate ana. Yakka kaleessaatiif dhiifneefirra. Qondaalota mootummaa hundaaf yakka irratti akka hin dabalinaa. You will be defeated again. Nuyi lubbuudhaan jiraannee arguu dhabuu dandeenya. Never garuu dhaloota Oromoo kana uf duba deebisuun hin danda'amu. Yakka kaleessaatiif ummanni irraanfachuullee baatu isiniif dhiiseera. Waaqa keessan gaafadhaa isiniif haa dhiisu. Yakka biraa irratti hin dabalinaa, dhiiga biraa irratti hin jiiksinaa. Harka nyaate. Galanni mooyyee galgalli darbaadhaa akkuma jedhamu san mootummaan Itoophiyaa osoo galata galchuu qabuun galata mulqee hoogganoota Oromoo mana hidhaatti darbeem. Gaafa biyya tana galuun rabbii fi uummata Oromoo abdadheeti kan jedhu gameessi siyaasaa abbaan dhaloota qubeem abbaan warraaqsaa Oromoo Jawaar Muhammad waggoota lamaan darban biyya keessa taa'ee sodaa tokko malee waan itti amaneetiin waan itti mul'ate dubbachuun dimokiraasii impaayera Itoophiyaa keessatti diriirsuuf goota hojjechaa turedha. Baale bakka qabsoon teenya irraa finiinaa turte. Biyya lafa gabbataa lafa miidhagaa isii kana dabarsanii kennuu diddaaf abboonni keessan dabana dukkanaa san dabana moobaayilli kun hin jirre dabana makiinaan kun hin jirre dabana alagaan biyya tana akka fedhati qircataa ture san keessatti abboonni keessan gabrummaan nu gaya yoo dandeenya iddaan buqqifnaa yookaan ilmaan itti guddifne yaanii biyyatti qabsaa'aa turan san tokkoffaa dhufnee arguudha barbaanne. Kalammaffaa immoo qeerroo keenya qeerroo Baalee qeerroo Gaasaraa ka qabsoo waggoota dabranii keessatti adda durummaan qabsaa'aa ture aarsaa guddaa kafalaa ture kana dhufnee galateeffannee qabsoo itti aanuuf immoo qopheessuu barbaanne jechuudha. Muummichi ministeeraa Itoophiyaa Abiyyi Ahmad Alii gara aangoo fiduun yeroo qaamni teessoo siyaasaa saniif dheebotu hundi dutaa turanitti barcuma siyaasaa san jalatti qabuun akka humni isaa jabaatu nama godheedha. Jawaar ofii isaatiin barcuma san qabuu caalaa ummanni Oromoos akka gamtaan mootummaa kana teessuuf waamicha taasisuu cinatti jijjiiramicha lafa qabsiisuuf goota shora waaqaa fi lafti qofti baachuu dandeettu goota bahe ta'uun ragaan ummata Oromoo caalaa saboota biyyattiitiin. Qabsoo Jawaar impaayera sin dimokiraatessuuf taasisaa tureen sabaa fi sablammoonni biyyattiin erga hiree ofiin of bulchuu akka argatan yoo godhu saboonni sagalee isaanii akka hin dhagahamneef cunqurfamaa turan kanneen akka saba Qimaantiin, Sidaamaa, Walaayittaa, Koonsoo, Silxee fi saboonni biroo akka qilleensa miidiyaa argataniif rakkoo isaanii ibsatan goota gumaacha seenaa saboota cunqurfamaaf gumaacheedha. Tarsiimoon qabsoo karaa nagayaatiin qabsaa'uu kan amane Jawaar biyya afaan boolla kufaatii geette deebisuun raadiyoo ummanni xireeffate qulqulleesse sabboonummaan faayee hooggansa akka Lammaa Magarsaa fi Xayyibaa Hasan goota oomishuun saba isaaf laateedha. Gootichi kaleem laaptooppii qofaan qeerroo ijaaree taankii fi baazuqaa matarayyaasaa fi bombii wayyaanee barbadeessee unkuteessuun seenaa hojjeteen addunyaa raajesseen. Goonni kun raadiyoo aangoomte waldhabbii Eertiraa fi Itoophiyaa ganna 20 ture nagaa fi jaalalli akka bu'uuf gooticha bu'uura jalqabaa kaa'een Jawaar ta'uu adii gurraacha dachii samituu ragaadha. Nageenya Eertiraa fi Itoophiyaa akka bu'uuf shora duraa bahee daandii nageenyaa kan saaqe Jawaar muummichi ministeeraa badhaafamaa Noobeelii nageenyaa kan ta'een gateettii Jawaar Muhammad irra dhaabbateeti. Addunyaan Abiyyeen akka bartu Abiyyis addunyaa akka baratu xurree kan saaqe dukkana keessaa ifatti baase xiinxallaa siyaasaa goota dacheen Oromiyaa biqilchite Jawaar Muhammad ta'uu isaati. Guutummaa biyya sanii keessatti mirgi yaada ofii bilisaan ibsachuu mirga hiree ofii ofiin murteeffachuu walabummaan miidiyaalee akka argamaniif kan qabsaa'e Jawaar Muhammad bu'aa qabsoos
isaatiin fayyadamaa kan ta'e impaayera Itoophiyaa ta'uun seenatu himaam. Olaantummaa Habashaan qilleensa Oromiyaa keessaa qulqulleessuun Abiyyi Ahmaditti kan kenne Jawaar Oromiyaa osoo oolee hin bulin bulchiinsi Abiyyi olaantummaa nafxanyootaa kan sirna awwaalame awwaalaa baaseen 4 kiiloo guuteem. Haaromsii jalqabeem osoo miila achiin fageeffatin akka qotiyyoo nyaataa fuula keessaas garagaluun dabalateen itti cabeem jijjiiramicha fideem nyaachuu jalqabeem. Jijjiiramichi kan dhufeem qabsoo uummata Oromootiin ta'us uummanni Oromoo osoo fayyadamaa irraa hin ta'in hafeem. Muummichi ministeeraa abbaa jijjiirama kanaa Jawaar ajjeesuuf yaaliin taasise milkaa'uu fi baatus yeroo gara yerootti Jawaariin hidhuu fi Jawaariin balleessuuf sochiin mooraa nafxanyootaa faana taasisaa ture xinnaa miti. Yaalii ajjeechaa Jawaar Mohammad irratti dhibba darbe taasifameen lubbuun qeerroo 87 waliin harka waraana Abiyyi Ahmad Aliitiin kan darbe ta'us badii hojjeteef osoo seeratti hin dhiyaatin abbaa irrummaa isaa qofaaf ija babaasee akka jedheen ganna 10 bulchuuf qaama hidhatee ka'eedhaam. Dhugaa qabnaam, haqaa qabnaam, tokkummaan falmannaam, hojiidhaan diina caallaam ni injifannaa jechuun dhugaa fi haqa Oromoo irratti cichee kan falmaa ture Jawaar Mohammad dhugaa uummanni Oromoo impaayera Itoophiyaa keessatti qabuun aarsaa impaayera san tiksuuf Oromoon kafaleem hojii nageenyaa barbaaduuf uummanni Oromoo hojjeteen dhaadatee qooda qabsaa'eedhaam. Gooftummaan hagosii fi waardiyyummaan tolaa asirratti dhaabbachuu qaba jechuun gooftummaa warra sirna nafxanyaa kan ukkaamse qabsoon Jawaarii fi dhaloota qubee mooraa Minilik summii itti ta'een goota boqonnaa dhoowweedhaam. Namni qaana'eem nama galaafata jedheem akeeka mootummaa Abiyyi Ahmad kan xiinxallaa ture Jawaar xiinxalla isaa dhugaa ta'uun Abiyyi abbaa irrummaa isaatti gaafa qaana'uun warra sirna isaa hadheeffatanii falman galaafatuun takka jedhee yoo jalqabuun ajjeechaan Haacaaluu Hundeessaa irratti raawwatameem dallansuu kaasuun Jawaariin hidhaa buuseem. Lubbuun gaafan qabsootti makame duuti. Miidhaa gaagama dhufu kamiyyuu namni yeroo hedduu nan jedha namni na dirqisiisee qabsoo kanatti na galchee filadheen itti seete. Filannoo hedduun qaban ture. Waan baay'een baradhe bakka fedhe hojjechuu hin danda'u. Bakka fedhe biyya fedhe jiraachuu hin danda'u. Biyya fedhe. Hojii kana anatu filate namni dirqee jiru. Yookiin immoo hojii biraa dhabuurraa miti. Biyya kanatti deebi'ullee anaaf filate yoo namni hin deebinnaan jiru. Kana gaafan qabsootti seenan lubbuu tufee lafa kaneetti seenan jechuudha. Sadarkaa nama jirutti sadarkaa biyyi sun amma keessa jirtutti ana asii bahu jechuun uummata Oromoo ganu jechuudha. Jiru abbaa fedhetu ija diimeessa malee. An beekta humni xiyyaamata 33 deemtu kana keessatti waan baay'ee hojjette. Sakandii takka illee hin gaabbu. Takka uummata Oromoo hin ganne takka. Takka waan beekaa waan uummata Oromoo miidhaan hojjenne. Ittiin boonaa jechuudha. Amma hooransi wajjin haasa'u kana yoo hundee hin gaabbu. Hammattuu haasaa uuman seera akka hin jiru. Kanaaf uummata keenyan ka yaadni isaanii naa gala waan tokko beekuu qaban. Qabsaan ni du'a. Qabsoon itti fufuu gaarii ta'aa miti. Hayilee Fidaan ni du'e qabsoon itti fufe. Baaroon ni du'e qabsoon itti fufe. Buruusa ni du'e qabsoon itti fufe. Nadhiin ni dhaamsiifame. Jamarraa walee ni ajjeefame itti fufa. Sadarkaa amma irra geesse kanatti immoo taakkuu takka du'a Sudaaniif duban deebi'e. Abbaan as bokkaanetti qabsaa'ota as bokkaanee angorra turraa tokko angorra baana jedhu abdii kudhatu. Maaliif? Tokkoffaa nu kunnu kanurra hammaatatti dhufa biyya kana. Ogoo kana. Lammaffaa immoo nama akka kiyyaa kanas bokkaa'uun hin danda'amu. Qe'ee Oromiyaa hundattiin dhiiga dhangalaaseen lubbuu harcaasuun saba qabsaa'ee bakka saniin isa gaheem qe'ee isaa dahoo boo'ichaa godheem.
qeerrensi qal'oo isaatiif Oromoon biyya isaatiif du'a jechuun ummanni Oromoo biyyuma isaatiif halagaan ajjeefamuun akka dhaabbatuuf qabsaa'uu caalaa nagaa fi tasgabbiin sabaa fi sablammoonni Itoophiyaa biyya lafee ummata Oromoo qofam qorqachaa jiraattu keessatti akka mirkanaa'uuf ogeessa siyaasaa qabsaa'eedha. Qabsoon Oromoo kan guddateen dhiiga ilmaan Oromootiini malee gumaata alagaatiini miti kan jedhu Jawaar alagaan funyaan dhaabeef qabsoon Oromoo hin quucaru jedha. Sobee nama sossoba malee alagaan garaan isaa keessi diinuma jechuun jibbaanaaf dhanyaan lafee irraa Oromoof qabdu kan akeekaa ture Jawaar hundaa danda'ee obsaan amna jijjiirama sanaa ceesisuu itti fufeen. Yeroo hundam ormi harka nu qabee duubaan nu dhiibee duraan nu masakuu malee gaara gabrummaa hin baanu yaadni jedhu jiraannaan akka dhuunfaa fi akka sabaattis of salphisuudha wayita jedhu abbaan ejjennoo jabaa Jawaar bulchiinsi Abiyyii kan naafxanyaa of jala naqeen ekeraa awwaalame awwaalaa baaseen Itoophiyaa kalee ijaaruuf deemu san akka sabaa fi ofis hin salphisne dhaameen. Kan Ameerikatti iyyinuuf Ameerikaan nu gargaarte mootummaa wayyaanee haaloltuu fi miti kan jedhaa ture Jawaar rakkoo ummata Oromoo barte walitti gannu haa dhiiftuufi malee ummanni Oromoo gargaarsa tokko malee ummata bilisoomuu danda'u leenca ifaan dubbate sirna afaan qawweetiin of utube leenca diigeedha. Naaftanyaan qabsoo teenyaaf gufuudha malee gaaraa miti kan jedhaa ture Jawaar Muhammad sochiilee naaftanyaan olaantummaa Oromiyaa irrattii fi Finfinnee irratti argachuuf gootum dura dhaabbachuun nama falmaa turee fi ammas falmaa jiruudha. Diinni lammata ummata Oromoo gabroomsee akka ofii yaadetti bulchuu barbaadu abjuu hiikaa hin qabne abjootee beekaa kan jedheen warra Oromiyaa diigee Itoophiyaa tortorte deebisee ijaaruu barbaaduuf akka abdii kutatan kan jala sararee itti hime tokkichi ilmi sabaa diinaaf summii abad akka diinni deebi'ee Oromiyaa hin gabroomsineef nama waardiyaa dhaabbateedha. Qabsoo qeerroo Oromoo godheen gootaa fayyuu diina wajjiin ture hundam bobaa diinaatii baasee qabsotti make gaafa jedhu dhaadhiyoo diinni ergatee Oromiyaa ittiin saamaa tureen diina harkaa baasee qabsoo saba isaatti akeekuu isaa dubbachuufi. Qubanatti qabuu miti qabsoo Oromootiif jecha qawweellee yoonatti qaban daqiiqaa tokkoofuu ija hin libsadhu jechuun dhiira sodaa qawwee hin qabne nama qawween doorsiftee qabsoo irraa hin deebifne ta'uu diinaa fi firattis goota hime ta'uu isaatiin beekumsaaf dandeettii qabuun saba kanaaf halkanii guyyaa hojjennee diina nu tuffachaa ture hundi fakkii akka nu godhate waan hundaan littiin da Oromoochuu akka jedhan ni goona jedheen Abiyyiin jalatti barcuma siyaasaa kiiloo 4 qabaa ture. Lafti teenya jiituudhaan diinatu irraa nyaata ilmaan keenya ammoo qurximmatu nyaata jedhee lafa Oromiyaa irraa ummanni Oromoo akka fayyadamaa ta'uuf Oromoon afaan qurxummii galaanaatii akka bu'uuf qabsoo finiinsaa kan ture Jawaar har'a mana hidhaa Maakalaawii cinatti hidhamee jira. Goota sansalanni hidhaa qabsoo isaa irraa isa ittisuu hin dandeenye Abiyyi Ahmad Aliin siyaasaa abboota isaa dagaagsuuf jecha hayyoota sabaa hidhaan gaadi'ee kan rasaasaan haamaa jira. Jawaar biyya kanaaf aarsaa kafalee arrii baasus naaftanyaan dimokiraasii inni dhiiga itti dhangalaasee fedhetti fayyadamtee isa adamsuu caalaa akka dhabamuuf dhagaan ishiin hin falaxin hin jiru. Ta'us Jawaar Muhammad diina isaatti wacuuf osoo gurra hin laatin ganna 2 guutuu mootummaa fi naaftanyaa eessatti nyaanna jettu gidduu taa'ee qabsoo saba isaatiin isaa tureen. Mala Jawaariin of jalaa ittiin qaban kan baasaa ture warri leellistoota sirna kalee haacee ilma hundeessaa ajjeesanii awwaalchiisaa gaafa ambohaa ta'u jedhan akka Jawaarii fi ummanni Oromoo hin fudhanne jala muranii waan beekaniif tooftaa kanaan Jawaar karaa irraa of jalaa qabanii akeeka ijaarsa impaayera Minilik galmaan gahuuf taate ta'ameedha. Har'a Abiyyiin naftanyaa wajjiin Haacaaluu ajjeeseen waan Jawaar Muhammad Haacaaluun Finfinneetti haa awwaalamuu qaba jedheef qofa mana hidhaatti darbe. Duruu eessaan si argadda osoo jedhu kan argate Abiyyiin ragaa sobaa irratti qindeessee mana hidhaa tursiisuuf
xaariin inni godhaa hin jirre hin jiru. Ajjechaan Haacaaluu Hundeessaa itti yaadame Jawaarii fi paartilee morkattootaa ittiin of jalaa qabuuf waan raawwatamedha. Uummanni Oromoo jabaa Abiyyi Ahmad Aliin Jawaarii fi namoota isa wajjin hidhaman irratti raawwataa jiruuf qabsoo isaa finiinchuu caalaa isaan mana hidhaatii baasuun mala filannoo biraa hin qabnedha. Osoo hidhamtoota kana hidhaa hin baasin yoo manatti galleen Jawaariin akka nadhii gammadaa dhabnettiin akka dhabnu hin shakkinin. Rabbii fi Oromoo abdadhee biyyatti galee harka nyaateen harka Haacaaluu ajjeesee Jawaar Muhammadiin hidhatti gaadee. Ani kan qopheesse Siraay Sabaaf ogeessi kaameraa fi ediitar Abdii Jamaal na faana ture. Harka nyaate. Oromummaa teessan gadi lakkisinaa. Oromiyaa irratti abbaa ta'uu yoo barbaadan karaan takkittii qofa kijibni biraan barbaachisu. Karaa Oromummaati. Karaa obbolummaa Oromummaati. Ajjeesuu danda'u sochii kana. Namoota ajjeesuu danda'u. Yaawaa irraanfachuuf yaanuyi. Yaawaa irraanfachuuf yaanuyi. Yaawaa irraanfachuuf yaanuyi. Akka ifaasan argutti baay'inni rakkoodha furmaata mataansaa harreen baadiyyaa taate harree diida qambar sadii cabseet qotiyyoon gafarsaa hammeen nulee mataas injiraan ajjeesa. Hameenulee mataas injiraan ajjeesa. Jirra kun har'allee jirra. Kana mammoo aksisa uumamni seera uumaa dabse mul'ata deeminaan jedha dukkana tibse. Mammaa kana mammoo aksisa raajii bara kana yaadama boolla keessa teesse boolla qotti dhaala baashee ilmoo rirmaayi. Shiranii garaaf qalbii kiyya hatanii akkan sirraa cituuf yaadanii maal godheen an sirraa cita si fudheen meettaa koolixa si fudheen horroo koolixa si fudheen walii soolixa si fudheen gimmiir koolixa si fudheen roobee koolixa si fudheen dhimman koolixa si fudheen sulultaalixa. Shiranii isaa doorsisanii akka sirraa cituuf yaadanii maal godheen an sirraa cita si fudheen dodolaa lixa si fudheen beekii koolixa si fudheen gadduu koolixa si fudheen maqii koolixa si fudheen gaaleessa lixa Tukala koolixa si fudheen gindoo koolixa dambi joolloo koonsiilixa si fudheen amboo koolixa si fudheen cillee moolixa si fudheen finfinnee lixa si fudheen shaggar koolixa si fudheen oromiyaa lixa gabbaa kootiin siilixa si fudheen oromiyaa lixa gabbaa kootiin.